Nagaa isiniif haa baay'atu hordoftoota chaanaalii kootii. Ashama harka fuune, akkam jirtu? Nagaa keessanii? An nagaadha, obboleettiin keessanii. Har'a immoo eessan jira seetan? Namoonni baay'een na gaafachaa jirtu. Akkam inni gooddanyaan kee deesseetti haadha mucaa taatetti mataa immoo na shaffanadhe. Sababi isaa biyya kana qorra waan ta'eef qoo hin gaggabinii mucaa maalan naa ta'u. Dhugaan qaba akka tan beeku. Nagaa gaafadhu. Haay hordoftoota YouTube channel Alamii, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Ani baay'ee nagaa kooti, Waaqayyo haa galatu. Jirtu jirtu, isinii akkamii? Baay'ee si yaadeera. Dhugaa dubbachuuf baay'ee si yaadee. Viidiyoo kana like, share godhamee dursaati oduutti odoo hin jedhinanii fi isheen. Ee, like, share godhaa, obboleettii keessan jajjabeessaadha. Egaa qubaani waan ta'eef gatiin itti baastan hin jiru. Haamilee ta'aa fi like kan jettu san gaduma tuqaa waan ta'u jechuudha. Oduma jarri oduma madaamin naam jettanii like godhaate achi kaadhaa isiniin jedha. Naani Waaqayyoodhaaf haa galatu, da'eera, ilma dhiiraan da'ee. Deesseetti. Maqaan isaa immoo Qabeenyaa jedhama. Gooftatu qabeenya naa kenneedhe, qabeenyaatti moggaasee. Egaa waan. Qabeenyaa? Eeyyee. Bare maqaa isaa Qabeenyaadha moo? Qabeenyaan jedheeni. Uffay haadha kooyi. Haati mucaa akkana. Kana naa bittee dhufte kinoo Alamiini. Mucaa akkas buute akkanatti. Kunoo. Eeyyee, mucaa amma shaffanette waan ishii shaffantuuf hin beeku. Akkanatti irra bareeda. Qeesii fakkaata teessi. Ee, akkanatti irra bareeda. Deessuu maaramii jedhanii akkana na goggodhu. Naani Waaqayyo isa nagaan na hiikee guddaa Galanni naa haa ga'u. galateeffadhaan isiniin jedha, hedduu gammadeera. Baay'ee gammaddee jirti, innaa mucaa argattee jirti akkuma Heddiin gaarii ga'e deesse. immoo- Akkuma gaarii deesse miti. Akkuma gaarii cinu sunarra ture iyyeera, Waaqayyo haa galatu sana iyyisiise. Innaa waan kamiif iyyuu immoo kan Baay'ee tere. mucaa bareedaa baay'ee Maal? gaarii tokkon da'ee mogolee dhedheerata iyyuu mucaan isaa dhedheeraa tokko jechuudha. Sagalee ol fudhu maalii marqaa midhaan hin nyaanne amma nyaatte miti. Uff, hafuurri na keessaa dhume kaa ijoollee, like sana daraa sirriitti godhaafi kan hafuura hin jirre kanaan isinitti odeessaa. Iyya sanuu hin damdamanne jechuudha, rakkinumaadhee isinitti lafan lafa malee. Itoophiyaa waan nama hin goone hin qabdu. Innaa har'a 40 kootii. 40. Har'a 40. Marqaa marqinanneetti amma marqaa marqinee hoo. Ji'aa fi dukkanaa'uu torbee baate 2 marqaa marqinee illee haala addaatiin nu viidiyoo isinii dhiyeessina jennee yaadna, daqiiqaa muraasan booddee nu eegaa'e. Innaa kanarra immoo maal isinitti himaa, warri biyya Arabaa teessanii umurii keessan birrii dhattanii fixxan, dhugaa rabbii aniyyuu doktoroonni baay'ee naan lolan. Maaliif haqimiin namaa achitti dhuma. Baay'ee Dhuguma, inni ciniinsuu irratti dhuguma jechuudha, biyya Arabaatiin dhufeennaan doktoriidhaan biyya Arabaa kee kunoo sii godhe kaayii humnaa fi anniisaa kee achitti fixatteellee Ee, dhuguma. hafuura dhabdeetu kan da'uu dadhabdeedhaan maashinaan jechuudhaan kan na gargaaran, baay'ee humna keessan biyya ormaatti fixatinaa. Dhalli eebbaa galaatu dhala godhadhaa inni isiniin jedha. Birrii yeroo isaa eegee in dhufas in dhumas rakkoon qaban, amma kunoo kana da'ee deebi'ee nan hojjedha jechuudha. Garuu immoo doon achuma taa'ee dhuma boodarra iyyuu nan da'a doon jedhee umuriin Umuriin isaa hin dhumaa, amma nama godhe kana iyyuu waan inni ittiin iyyuu nan dhaba. Iyyitu. Amma kana Maaki cikichiki ishii waa'ee madaamii tana achi ishii kaa'atoo balbalatti qollofaati madaamitti koottaatii daa'i. Gosh, Badaa nama dhibu. Baguma nu gammadde, dhugaa rabbiiti. Baga. Baay'ee atillee nagaan hiikamu kootti akka hedduu na gammadde nama Garuu beekaa. viidiyoo akkattan hojjedhu dhabe malee, gaafa ishiin jalqaba deessu dhufeen ture. Viidiyoo garuu akkattan hojjedhu dhabe. Sababii isaa ishiin deessee dadhabdeetti waan ta'eef namoonni baay'een akka na gaafattan comment keessan jalatti ilaalee. Hordoftoonni kee baay'ee kana jaalatan nan beeka. Ara dhugaa baay'ee si jaalatu, yeroo hundaa odoo hojjette kan YouTube irra hojjetadhu, YouTube mataa ishii banii waan jedhan argite miti comment. Nis magaallee bareedduu tana na jaaladhaa iyyuu homaan taaneenis. Ara maal taate, silaa hin bareeddaa. Kanaadha, abbaa manaa koo immoo hojii deeme, silaa isinittan agarsiisa iyyuu. Hin agarsiista sallee Hojii guyyaa biraa dhaqee kaanni. argisiisa. Haa ta'u, bakka kanarra maala itti odeessaree. Ijoollee erga hin da'e oduunis na harkaa bade. Kanarra mucaan koo gaafa guddate. Innaa mucaa ishii immoo baay'ee bareedadha. Mucaa ta'u kaa nagaan jedhi. Maal nagaan hin jedhuuni bara. Maal jettaree? Ittaasa ibar si yaadaniiru. Ji'a meeqa beektaa? Ji'a 3 ol. Yaannoo ji'a 4 iyyuu ta'eera jechuudha. Erga na bira dhuftee oomiree. Anis akkatti dhufuun nabee. Namoota baay'eetu illee baga sii dhufeetu as jira viidiyootti illee Viidiyootti seenuu jedhanii. Goddanyoonni koo hedduutu dhufee isiniin jedha. Innaa mucaa qoy maal kennaa mucaadha qabnayyuu dhabe. Baadee mucaa kootiis kennaan dhufee jira. Kennaa mucaadha qabnaa fi Ijoollee maaliif haa kennaa mucaa yaa gooftaa Yesuus. Harka eenyuun rukutaree yaa kennaa mucaadhaaf kennaa qabna jechaadha. Uffanni bitameetiidha. Ammuma humna keenyatti kennaa qabnaafi innaa maaliif seetanii mucaa keenyaaf kennaa finnee dhufne. Mabruuk baay'ee bareeda. Mabruuk siin jennee jirra kun ola. Gosh, amiin amiin amiin. Ba'e maali akkatti bareeda dhugaan bade mucaan kee garuu dheeraadhaati ta'a hin ta'a. Amma maa ta'e haa ta'u as naa guuri. Achi deeffachuuf deemte hordoftoota yuutuubii ishii ilaalaa itti Yoo ta'a jechaan yoo itti ta'uu baate hin deebisanneeti garuu itti ta'a bareedudha carqii shifaarra. Baay'ee kaalareessa filatamaadha. Kanaaf Innaa ganna kana akkatti jijjiirtee ta'a uffattonneeti. Hin ukkaa. Kana fa'aa akka abbaan qafaadha. si arjoomuu iyyuu hin danda'u barbaadde beektu. Hordoftoonni ganaa bituu danda'u beekamoonni. Innaa akkas fakkaataa isa kana immoo iniif nu haa taa'u jechaadha. Tunillee bareeddudha. Kana mucaan kana fakkaataa mucaa keenya akkasii funyaasaa maa cuqqaaltaa. Ayi xiqqoo ishii gaafuma guddata jechaa bahuu fedhee. Ammaaf kanaaf kana fakkaataa yeroo gaarii turtii gaarii nu qabaadhaa baay'ee siin jaallannaa. Kabaja haara mul'isinnaan jedhan mucaa buzuutu gaaf tokko mul'isee tanan araasii mul'isinnaan jedhan. Hin mul'isinii araasii naan jedhan galaafan hin mul'isin. Seera Oromoo miti ta'uu danda'a. Aadaa Oromoo. Seera Oromoo otoo hin taane Eh, araasii miidiyaa irra nu jala mul'isinii naan jedhan. Koomentii jalatti nama buleetu namaan jedha jechaa. haa ta'u. Yeroo gaarii turtii gaarii naaf qabaadhaa. Nagaa keessan naa Mimmiidhaan ta'a mataa hordoftoota kiyyaanuu deddeebi'ee sinan dubbisaa. Mucaan boo'utti jira harmattaa kennattu. Mucaatu boo'ee Yeroo gaarii turtii gaarii chaaw chaaw baay'ee siin jaalannaa. Chaaw. jedha.